Raajii Ummamaa kan addunyaa keenya irratti mul'ate. Video har'aa keessatti waan baay'ee nama dinqisiisuun isinitti agarsiisa. Kabajamtoota chaanaalii kanarratti viidiyoowwan baay'ee nama dinqisiisan isiniif qabadhee dhufaatiin jira. Viidiyoo kaleessa isiniif hojjedhe irratti yaada ajaa'ibaa kennitanii jirtu. Namoonni baay'een viidiyoo kaleessaa san laaluu ni sodaatanii kanarraa kanammoo jechuudha waan uumamaa wal qabatudha. Nama qaamuun isinitti agarsiisa. Namni kun Abi and Britney jedhamu dubartoota jechuudha. Abi and Britney maqaa lama qabachuudha. Kabajamtoota kan dhalatan Ameerikaa keessatti March 7 bara 1990 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti dhalatanii Google keessa seentanii ilaaluu ni dandeessu. Egaa viidiyoo isaaniitiin isinitti agarsiisa. Viidiyoon kun viidiyoo baay'ee dinqisiisaadha. Kabajamtoota hordoftoota maatiiwwan chaanaalii keenya kanaaf baay'ee dinqisiisee kan isiniif fidee isinitti agarsiisuudhaaf barbaadeef jechuudha. Waan isin ajaa'ibu namoonni kunneen jechuudha. Konkolaataa ni konkolaachisu. Heeyyama konkolaachisummaa kennameef jira jechuudha. Nama baay'ee jajjaboodha jechuudha. Okay, guys, isaan kun jechuudha nama lama jedheeti waamuudhaaf illee nama dhibaa, nama tokko jedhamu nama lama jedhama wanti jedhullee nama dhibaa. Britney fi Abiin jechuudha qaamni isaanii mormaa gadi jiru walitti jira. Kabajamtoota akkasuma barsiisota yeroo ammaa kanatti barsiisota bara 920 keessa barsiisota gola 5ti gola 5ffaa barsiisoo jechuudha. Barnootas baratanii jiru. Achitti jechuudha University deteiled jedhamurraa eebbifamanii baanii jiru jechuudha. So nama jajjaboodha jechuudha. Haala uumama isaanii ofirratti argan sodaatanii yookiin wanti addaa dhagahamee isaanitti dhagahamee duubatti hin deebine jechuudha. Nama cimoodha. Isin hoo nama kana osoo karaa irratti isinitti dhufee osoo argitanii maaltu isinitti dhagama? Hagam tokko rifattu yookiin wanta kana osoo naannoo keessan nama qofaa miti kan haala kanaan uumamu uumamni birootis ni jira. Viidiyoowwan itti aanan keessatti wantoota akkanaa waan adda ta'an waan nama dinqisiisan kanneen isiniif dhiyeessuudhaaf nan yaala. Namoonni godhaa laayik gochuun sun ana na fayyada jechuudha. San baay'een isinirraa barbaada. Kanaafuu chaanaalii keenya look. Iddoo kanatti kan argitan isaan yeroo bishaan daakii erga seenanii booda bishaan daakii dhaabanii iddoo bashannanaa irra jiru jechuudha. Akkuma nama kamiitu of lakkaa'u jechuudha. Ofii isaaniitii waan addaa tunurra jira jedhanii dhokatanii saalfatan jechuudha. Jabinni isaanii nama birootiif barnoota guddaa ta'a jedheeti yaada dhugaa. Look. Keenya yaada keessanaaf barreessaa yoo isinitti tole immoo like share godha. Kanarraa raawwateera ulfaadhaa. Bye bye. Ibidda jaalala narraandamne narratti qabsiste eenyu kabajate. Viidiyoon keenya inni har'aa moobaayila Samsung Galaxy S21 Ultra 5G jedhamu irratti kan xiyyeeffate. Kabbajamoo hordoftoota chaanaalii keenya baga nagaadhaan deebitanii dhuftanaan Shimeedha deebi'ee dhufeen jira. Chaanaaliin kun immoo isa lammaffaadha. Chaanaalii kiyya lammaffaadha. Subscribe gootanii namoonni na hordoftan thank you very much. Kan birootis koottaa subscribe godha. Video kana keessatti lammiilee Itoophiyaa paaspoortii Itoophiyaa baafattanii harka keessan irraa qabdanii fi kana boodas Itoophiyaa irraa paaspoortii baafattanii itti fayyadamuudhaaf karoora qabdan hundaaf
ergaa isin fayyadu isiniif qabadhee dhufeetiin jira.